Jaalala wallee eega jaalala wallee naa kan wallee naa kan nu deemu seetiin Sirbaan kannaa fi naa barbaadaa jee. Dubbiin Sabriinaatiif Dachaasaa jabaatteetti. Not that was created by Abiy Ahmed. Abiyyitu beela fide Itoophiyaatti. Nu midhaan nyaanne jiraanna. Boqqolloo goggogaa akaawii nyaanne miti kan jiraannuun. Garuu gaaffiin Oromoo kun guutummaan guutuutti asirratti fala hin argata, deebii hin argata jedhee tanan yaada. Jechi isaa asirratti naaf ta'eera ana. Summa yoo rabbiin ni diige jireenyi kee sabriin ajandaan kee taarikhni kee ni baddi naan jee malee isin waan hin taane wali qoobbitaniif. Maaloo mucaan maraachinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaaf kabajamtoota Oro Show, akkam akkam naaf jirtu? Jiruun jireenyi aafiyaan barumsi omtariin akkam isin jedha. Waa'een barumsaa kun fa'i akkam baratamaara yemadaam qimamoche isinoo akkam akkam jirtu isinis? Cugaarraan keessan daakaa jira? Akkam kulaalitiin keessan hojjetaa jira? Jaalallee keessan kennuudhaaf lafa kaawwattanii? Egaa har'as viidiyoo bohaarsa bashannansiisoo tokko tokko isinii qabadhee dhufeeta jira. Amma xumuraatti na waliin turuun dagatinaa. Warreen immoo gara mana kanaatti mana jenna malee mana jennaa nagaan dhuftan subscribe gootan malee waliin galinaa. Viidiyoo kanas akka eegaltaniin like ittiidhaan jalqabaan isiniin jedha. Gara viidiyoo. Yuunivarsiitiin guddichii fi beekamaan biyya Ameerikaa Veermoont adurree Maaks Daawon jedhamtuuf dooktareetii kabajaa kenne. Adurreen kun manni jireenyaa ishee cinaa yuunivarsiitichaa yoo ta'u, yeroo namoonni hojiidhaaf manaa ba'an isheen ammoo gara yuunivarsiitichaa deemuudhaaf waggoottan afuriif barachaa akka turte yuunivarsiitichi himee jira. Akkuma barataa kamiyyuu daree seenuudhaan barnoota kan hordofaa turte yoo ta'u, kanaan cinatti ammoo yeroo adda addaa biiroo seenuudhaan hojjettootas bohaarsaa akka turte himeera yuunivarsiitiin kun jechuudha. Waggoottan afuriin bifa kanaaf yuunivarsiiticha keessatti osoo addaan hin kutin deddeebi'aa barachaa bohaarsaa waan turteef dooktareetiin kabajaa isheedhaaf mala jechuudhaan yeroo barattoota isaa eebbisutti adurree Maaks Daawon jedhamtu kanaaf dooktareetii kabajaa kenneefidha kan inni jiru. Egaa addunyaan keenya asirra geesseeti kan isheen jirtu. Adurreen kun yeroo adda addaatti gara yuunivarsiitichaa yeroo deddeebi'utti mana kitaabaallee hojjettootallee akka bohaarsaa turtee fi kanaan cinatti ammoo akka barataa kamiyyuu daree keessa teessee barnoota hordofaa turteetti jedheera yuunivarsiitiin kun jechuudha waggoota afuriif walitti fufiinsaan. Adurreen kun kana qofa osoo hin taane mana kitaabaallee ni seenti. Yeroo barsiisonni hin jirrellee barattoota bohaarsaa fi akka barsiisaallee akka ta'aa turtedha yuunivarsiitichi kan kaase. Kanuma hordofuudhaan egaa yuunivarsiitiin Vermont, yuunivarsiitiin beekamaa fi guddichi biyya Ameerikaa adurree Maaks Dawon jedhamtu kanaaf dooktareetii kabajaa bara 2024 kenneefidha. Kan. Egaa akkuma dhageessan oduun isaa yeroo ammaa nu qaqqabe kana fakkaata. Biyya keenya namni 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 fudhachuu dadhabaara. Ilaalaa biyya biraatii adurree fudhatti. Maal jechuudha kun? Maal jechuudha? Afaaniin wal qabata, daangaadhaan wal qabata. Gaaffiin Oromoo hedduudha egaa. Oromoon akka baay'ina isaatti, akka heddummina isaatti waan kana keessatti biyya kana utubuu keessatti ga'ee olaanaas taphachaa tureera, ammas ga'ee olaanaa ba'achaa jira. Garuu gaaffiin Oromoo kun guutummaan guutuutti asirratti fala hin argata, deebii hin argata jedhee tanan yaada. Kaleessa abbaan kiyyaa fi abbaan namoota kaanii wal hin argine, har'a immoo nuti wal arginee akkasitti mari'achuun kun dhiiga ilmaan keenyaatiin waan dhufedha, injifannoo guddaadhaan waan dhufedha. Egaa biyyoonni garaagaraa Ruwaandaan keessatti dhumiinsa sanyii malee araaramuu isaanii kan himan hin jiran. Keenya kana immoo madaa kaleessa darbee inni amanus amanee suphaan suphamu adeemsi adeemsifamu of eeggannoo ga'aa waan barbaadu natti of eeggannoo cimaa waan barbaadu natti fakkaata. Of eeggannoodhaan itti deemamuu barbaada jechuudha. Mariin amma gaggeeffamaa jiru akka Oromootti Oromoodhaaf waan tokkodha jedheen amanaan akka kootti. Oromoodhaafis Itoophiyaadhaafis gaanfa Afrikaatiifis nageenya waaraa in fida jedhee tanan abdadha. Oromoon waan barbaadu gaafata. Oromoon waan barbaaduu fi waan dhabe gaafata. Egaa warri kaan immoo waan inni gaafatu hin beeknu. Isa kana adeemsa gaariidhaan, waan gaariidhaan, ilaalcha gaariidhaan yoo itti deeman gaarii natti fakkaata. Wanti nuti mari'achaa turre waanuma Oromoo keessa jiru, waan Oromiyaa keessa jirudha. Oromoon waan isaa waan gaafatu sana Gaaffii nuti gaafanne irraa hin deebi'a jedhee na Yaadni isaa yaada baay'ee namatti toludha. Dhaggeeffattaniitti yaada. Not that was created by Abiy Ahmed. Abiyyitu beela fide Itoophiyaatti. Nu midhaan nyaanne jiraanna. Boqqolloo goggogaa akaawii nyaanne miti kan jiraannuun. Amma dhufee beelli. So, polotikaa akka kanaa mo'achuudhaaf, Itoophiyaa is chronically starved country. Eessaa fide jiruun nyaatan? Namni kan midhaan nyaatu naannoo Oromoo dhufu yookiin ኢትዮጵያ ሰው ምግብ የሚበላው ኦሮሚያ ክልል ሲመጣ ነው ወይ አሜሪካ ሲመጣ ነው። አንተዋወቅም እንዴ? በሚጥሚጣችን ያህል ትምህርት ምግብ በልቶ ነው ሰው የሚንቀሳቀሰው። ወጥችን ያክል ነገር ነው የምትወጣው። እንዲች የቅምሻ። We are chronically starved people. It's north to south, especially north. That's not starvation in the north, is not what is created by this current government. Chronic starvation is already there. So politika kana ooftuu jechuudha. Mana jaaree naannoo deemanii mana jaaruu dadhabuun wanti Finfinnee keessaa dalagame, ani understanding qaba waan mootummaan dalagaa jiru. Some generations should pay price. አንዳንድ ትውልድ ዋጋ መክፈል አለበት አገርን transform ለማድረግ። ደሞዝ ሊቀንስ ይችላል። Maaliif wareegama kaffalamaa jiran jedha. Dhogguun kana jedhu immoo namni na qeequu hin danda'a. Hanni keessa ni jira. Hanna guddaatu jira. Anis gaafii nan qaba. Garuu waan naannoo Oromiyaa irratti ijaaramu hin mormuwan. Haa ijaaramu. Haa ijaaramu. Gara transformis haa ta'u, kaapitaalistiinis haa ta'u, mee experiment sooshaalizimii experimentiin goone nu demookiraasii Ameerikaa practice gochuuf hin rakkannee nu. So originally akka Dubaayitti guddatte ta'u guddanne maal ta'a? Ani wareegama nan kaffalan jedhaan. Biyya sana tun jiraadhe beela'ee adalaguun jedha. Wanti dalagamu sun garuu hanni keessan jiraachuu hin qabu jenna. Kanaaf ከብልጽግና እስከ ጆሃር ደጋፊ እስከ ሸኔ girrisaadha. Namni tokko yaada qabatee dhaabbatee mormu hin jiru. Kanaafuu ni bannaa. Isiniin jedhaa, namni gaafii qabdanu dura mi'a sin nagalchii nan haasaa jettan nan jaalladha. Okay? ጥያቄ ያላችሁ ሰዎች ካላችሁ ጻፉ እዚሁ። Akkasi boo, akkasi nu kolfisiisaadhuma uummata nuusaa dubbatee ka'e. Jaalala wallee eega, jaalala wallee naa kan wallee naa kan nu deemu seetiin. Sirbaan kannaa fi naa barbaadaa jee. Dhagayi, sirbaan kannaa fi naa barbaadaa Viidiyoon jee. sun ammallee miidiyaa irra jira. Namni share godhee Nasraa Samrinaan obboleettii teetillee hiriyyaa teetilleedha. Viidiyoon tun isiif dalagamte jedhanii share godhanii, ani TikTokii keetirra share si godhee, WhatsAppii walii bilbili. WhatsAppii nafate walii bilbilee, sagaleen isaallee bareedduu, yedaloon tun bareedduudha. Namni kun nama sirba sii kannuu deemu, dandeettii ta'e ilaaleeti sirba sii wajji deemu, namni kun sii kannuu deema. Anilleen akkamitti qunnamta siin hin jenne, Samriinaa? So Silkii sirraa cufeetiin barsan booda ni yaadatta, commentii jala dhaqee "Please, eessa jirtaa?" jee katabeef deebisaan indaa'uun commentii keessa likeii 1000 bu'ee argatte. Namni na deebisaa naa deebise hin jiru. So an just funnydhaan see, okay, waan amma takka amal lama waan takkaaf waa duraatti baay'ee. Eega Itoophiyaa Dhagee, guys, obsime. Eega Oromoo Itoophiyaa guys, Oromoo fo'amna laa, yaa Oromoo tiyya, amma nuti akka artistootaattis waan waliin hojjennu jira, akka hiriyootaattis yaada wal dabarfannu jira, sirboota illee sirboota dhaggeeffannu, namoota sirbarraa fudhannullee waluma mari'annee waan kana goona. Sijjammar sirba sagalee dachaa Samriinaa waraabe arraa addunyaa boru akiraadha. Namaatu share narra godhe, Samriinaa hiriyyaa teeti jaanii. Yeroo share narra godhan dhaggeeffadheetiin Samriinaa irratti share godhe. Samriinaan TikTokii likeii naatu hiixeetiin deemnee nuti WhatsAppii waliin bilbille. Waan waliin Likeillee emoji koflaati siitu kennee yaadatta. Ee, anaaf ee, likeii emoji naatu hiixee, tokko filaa naatu hiixee keessaan. Deemnee waliin bilbillee waliin jenne, "Samriinaa, mucaan kun sirba ammayyaa ka haala yeroo ammaa kana hojii deemu dalaguu danda'a. Sagaleen isaa tun bareedduudha. Samriinaa, mucaa kana qunnamii, dandeettii teetiif style kan keetirratti hundaa'ee Samriinaa Jamaal naa barbaada. Sirba kanaan kannaa fi namni bakka jirtan beektan na qunnamsiisaa jechuu jira. Nama Oromiyaa keessa jiru qunnamii" hin jeen. Dhagee family. Samriinaan silkiin irraa cuftee dhayitee hawwii artii fi artistummaadhaaf qabdu jechuudha. Commentii barreessitee isa jalatti, viidiyoo san jalatti, "Eessa jirtaa? Please, eessa jirta?" jettee commentii gootee fi turte. Waggaa 2f deemna moo waggaa takkaa fi waa duraa. Commentiin isiin gooteef likeii 1000 fi waa ol argatte. Garuu akka tasaa walitti dhufanii istiidiyoo warra OBN tokko hojii haasa'an garuu Kunoo waan jette afaan siitirraa dhaggeeffadhaa. Isinii galee irra deddeebiteen kan dubbachuu qabdi. Because ajandaa kana oowwistanii akka waan Sabriinaan isa tuffattee yookaan immoo isa kana lafatti dhiisteen jayina qaamaan wajji ta'anii buna dhugaa wajji haasawaa interview godhan obbolummaatti waliif galanii addaan Ay, bar ba'an. dhaga'i na dhaga'i ilaali Nasraa. Hattaa jechuudha bar hattaa wallaahi waan biraa bira kutaa anti salaamtaan ani isaan jee hoo hin agarre wallaahi. Akkana Respect akka ni jira feematoota dura takka beeyna maali yoo dhugaa dubbanne ani Sabriinaan. Horrifatee warra kan dhagee nama gaafatu yaa. Yaa. Boosonni seenuu hin dandeenyu kana booda waan takkas nan gaafatina. Abbaan fedhe samii haa seenu, abbaan fedhe layyaa haa seenu, kana cufa ajandaa kana booddee. Mataa maan waan bulchan haa itti jiraadhu isheen irraa na dhiisaa. Yaa. Salaamtaa nagaa deemee itti wallaahi yallamanii nama balfuu miti, nama si gama waan irraa balfan hin qabu, gurraacha bareedaa sanii, magaala bareedaa sanii isinii galee. Immoo waa'ee rabshaan dilli kun qiyaamaa wallahi Nasra Feesbuukan seenne isaa itti nan agarra. Ani bari hin dubbanne waan kana. Yoo nan dubbadhe inumaanii oowwajeetiin Samriina viidiyoo takka Nama like. Okay, nama biraa bira kutee eenyu? Egaa akkuma dhageessan Sabriinaan maqaan isaa maal jedhama? Dachaasaa. Dachaasaan akkuma beekamu egaa Sabriinaadhaaf sirba sirbee baay'ee jaallate, isuma dhugaa jaallate inni isin eegalee. Sabriinaan immoo qoosaadhaaf seetee immoo baay'ee jedhaa turte. Innaa hedduu kana immoo kan Dachaasaadhaaf Sabriinaatti uummanni garagalee mucaa sana jaallattee wajjin jiraachuu qabdaa, hin tuffatinii waan baay'ee jedhaanii jiru. Mee viidiyoo kana ilaallee walitti deebina. By the way, wanni beekuu qabdan wallaahi I know ani nama Dachaas maaltu jecha kana waan isa jechisiise I am sure ni beektan, asirraatillee ni hin beekaanillee. Garuu wallaahi wabillaahi nama 800, nama 1800 hin jirtan. Record warra haasoo kan wallaahi wasumma yoo Rabbiin ni diige jireenya kee Sabriina ajandaan kee taarikhni kee ni baddinaan jee malee isin waan hin taane wali qoobitaniif wanni Sabriinaa irraa hir'atu hangin takka hin jirtu. Inshaallah, biiznillah. Hanga isin eeydan caalaa inshaallah mul'ata. Eenyu si bilbilee si yaame interview tana meena tiivi qopheessanii si yaaman sirriitti itti yaadaniiti eenyu? Inshaallah jechuudha. Eenyu si Hanga bilbilee? isin yaaddan caalaa ta'eetiin argamaani Sabriinaan inshaallah because ani Dhaggeeffadhu, anaarra siraa dubbata Samriinaa, dhaggeeffadhu. Oromoo dhaggeeffadhaa. Mucaa kana ballamanii fiiti Samriinaa yaamanii. Samriinaan isin agartan tuni horii miti, lukkuudhaa miti si ammas. Nama arruma nama argee arruma nama maxxanuu miti. Isiidhaa isii fi mucaa waliif fiduudhaaf warri OBN yoo yaaman wal arganii jiranii, dhugaa jiran wal dura qabatanii jiranii. Kanaafi Samriinaan jaalachuus mirga qabdi, mucaa kana heerumu. Onnee isii keessaa dhufnaan nam takka isii dhorkuu hin danda'u. Garuu isii yoo jaalala isaa hin qabaannes abbaan fedhetti dirquu hin danda'u. Kana jala murtanii hundi keessan teessanirra dhaabdanii beekuu danda'uu qabdan. Yoo wal fuudhanis gammachuu qabna nuti akka ijoollee Oromoo. Sirrii jette. Sirrii jette. Garuu akka Sabriinaarraa fuula Sabriinaarraa ilaallutti miira aarii wayii qabdi. Moo jaalallee wayii qabdi ta'uu danda'a. Jaalallee ofii jaallatu wayii kan biraa qabdi ta'uu danda'a. Egaa inni jaallateef hin jaallatte jechuun hin dandeenyu. Mucaa miira keessan galchinaati. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin ture, isin bohaarsee, isin gammachiisee dheedhee yaada. Hamma viidiyoo kabiraatiin walitti deebinutti Oroo Show. Bye.